ኡፍ ጉድ ነው ሳንድሮስ። ያ ሰላም። እንግዲህ ዛሬም ፑፑ ተሽሏል። እንኳን ተሻለ። ከፑፑ የመጀመሪያ ሰው አላህ ጨርሶ ማረክ። ጭንቀት ምናምን አለ አይደለም። ሁሉም ነገር አንድ የምትወዳችው ሰው ብዙ ነገር አብራችሁ አሳልፋችሁ ነገር ብትሄጡ አልሆንም ስትል በጣም ከባድ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። እንደዚህ ማደረገችውም እነ ምጹፌ እና በጹሜ ነው። ዙራ ያሉት እነሱ መለያየት ደፋ ቀና ያሉ ነው። እሷን አይታ ነው ሀይሜ ተስፋ የቆረጠችው መሰለኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እኔ ደግሞ አትጠብቅኝ፣ እኔም ሲረጋጋ ራሱ አትጠብቅ፣ እኔ እናንተ አንድ ላይ አይሆንም ብላለች። እንግዲህ ብሩኬ ደክመዋል። እንግዲህ አላህ ሰላማችሁ ይመልስ። ምን እናደርጋለን የኛ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እሸማ ሀርከፉኔ አክም ጅርተኒ መጠቃሽቲ መጠቃሊ ጅርተኒ ነጋ ቀብደኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? መቴናል ሀረፈደን አኩማ አርጊተኒ ጋ ብሩኬፍ ሃይሜን tokko ta'uu dandeenye. Haymeen amma aarsaa dhugaa rabbii aarsaa guddaa kaffalanii dhufanii kanarra gaanii yoo akkasittiin jaalalli jaraa akkas taatu baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Dhugaa rabbii namoota baay'eetu taa'ee bu'a. Akka isaan addaan hin baane nama barbaadanitu baay'eetu jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf nama baay'eetu bu'a. Viidiyoo kaleessa irratti nama baay'eetu bu'e dhugaa dubbachuuf. Garuu amma warri xiqqoo duraan gurubbii qubaa qubaatti uummatanii arrabarra turanillee walakkaan tokko deebanii akka isaan addaan hin baane hojjenna jechaa jiru. Namatti tola. Otoo arraba dhiistanii arraba keessa waa tokko hin jiru. Nama arrabsuu keessaa mataa gad nama galgashuurra, haadha ofii arrabsuu, abbaa ofii arrabsuurra bu'aa tokko hin argatamu hin jiru. Kuni of xiqqeessuudha, of salphisuudha malee waan achi keessaa argatamu hin jiru jechuudha. Ufumaa of arrabsuu, ufumaa of xiqqeessuudha malee wallaahi maaninatii keessan agarsiisuudha malee jechuudha. Yoo akka kanaa bakka tokkotti dhuftanii immoo tokkinnata akka isaan tokko ta'anii barbaanna hojjettan kana dhugaa rabbii akka kanaan yoo itti fuftan namatti toltu. Ammallee akka kanaan deema dhugaa rabbii namatti toltu. Baay'een keessan deebitanii jirtu. Das namatti jettu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Akka kana maaliif nama wal jaallatu addaan nama sheexaana malee namni kana keessa dhugaa rabbii gammadu hin jiru. Nama wal jaallatu akka addaan bahu ganama galgalaan hojjetu sheexaana dhugaa rabbii. Kanaafuu hojii sheexaanaan hojjetina. Borummoo warri ganaatti adeemtanii carraa keessan akka kanaa ta'uu danda'a. Carraan har'aa Burukee faayimee qaqqabe kuni siniin illee sin qaqqabata. Kanaafuu mataa keessaniif mataa namaaf miti waan gaarii hojjedha, waan gaarii dubbadha, nama xiqqeessuurraa, nama arrabsuurraa of qusadhaa xiqqoo tokko harka rabbii jirtu bakka jirtan of ilaala. Hin dhufa guyyaan isii jechuudha dhugaa dubbachuuf wallaahi. Akkuma saatii kana bara harkuma harka irratti sinii deebaa jechuudha. Harkuma harka irratti wallaahi billaahi harkuma harka irratti sinii deeba. Kanaafiyyuu mataa keessaniif hojjetan malee mataa namaa miti gaariis jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een akka kanaan itti adeemtanii bareedaadha. Jajjabaadhaa isiniin jenna. Egaa Haymeen Burukeen mana ifaa waamee mana nageessii jennaan ifaan maal barbaadda maaliifin si geessa jedhee inkoon Burukeetu ifatama gaafate jechuudha. Ifaan ifataman gaafanne maaliif ifaan sobee Burukeen na reebsisee Burukeen na reebe jedhee galee Haymeetti himeellee Haymeen sababa sanaatiin Burukee kabaltellee silaa Burukee waamee han ifatama gaafatu ifaa ture waan soba sobee kaameraa fillafiititti nar caccabse nareebe kan jedheefi jechuudha. Isumarrayyuu Burukee miskiina haafu jedhee ufii iifatamallee gaafate jechuudha. Haymees iifatama gaafate ifaallee iifatama gaafate jira jechuudha. Burukeen dhugaa rabbii waan jedhegaa inni waan iifatama gaafateefi inni siyaafu isani jedheefidha. Inni iifatama gaafateefi jechuudha. Kanaafuu ifaanin isheen abdii kutteetti waan sin gochaa jirtanii ittumayyuu abdii kutattee jirti. Kaleessa eeggadda kaawwan sin hojjettanii jedhee jira ifaanis. Burukeen immoo anaaf Haymeen akka addaan barbaadda moo ati yoon barbaanne na gargaariiti beeruma na fudhuu deemiti abdiin kutuu aqee hin gaafadhaa jedhee egaa akka fudhatee galeen immoo maal ijii fiddee dhufte maal barbaaddeeti innati fiddee dhuftee kan ishiin jettee jechuudha. Ifaatiin illee jechuudha maal ijii fiddee jettee ifaatiin iyyuu jechuudha.
Kanaafiyyuu egaa amma gafattarte mana keessa baasuutti geesse isaa booda immoo deemi narraa bahii rabbiin sodaadhu natti hin dubbatiin ani ifatti waliin ta'uu hin dandeenyu fixeera kaleessa hundumaayyuu jettee jirti jechuudha Haayimeen. Maaltu abdii ishee kuchisiisee beektanii wallaahi waan futsumeen hojjetutu abdii nama kuchisiise. Otoo mataa kotee yaada dhugaa rabbi bakka mataa keessanii fudhadhaame waan inni hojjetu nama waliin nyaatee waliin dhaabbataa ture nama bakka hundaatti wajjiniin dhaabbate deebee fuulatti galgashate dubartii hambiraa goototee gara burukeetti fide akka burukeef Haayimeen addaan baane akka itti caaltu Haayimeen akka isheen garaan laafne abadan kana hojjechaa jira jechuudha Futsumeen kanarraa otoo deebitee amma kana deeggarteetti Futsume yoo deeggarte dhugaa rabbii Haayimeef burukeen akka addaan baanii hojjechuu keera otoo isaan tokko hojjette bareedaadha jechuudha. Ammallee bakkuma sana jirta har'allee jechuudha. Har'a isaarraayyuu viidiyoo waraabduu keessatti bakkuma sana jirta. Garuu dhugaa rabbii ani beeka wallaahi hankee nama gaddisiisayyuu hankee waan haasaa miti nama boosisayyuu gizee si ilaalan kana jechuudha. Hankee keessaa kan bahuyyuu jechuudha. Otoo burukee goddanyaa dhugaa hin burukee jaallatate waan burukeen jaallatu jaallatteeti wajjiniin aarsaa kaffalta turte. Wajjiniin aarsaa kaffalta turte sila. Baay'ee tokko nama gaddisiisa waan inni haasaa har'allee viidiyoo gadhiise baay'ee tokko waan inni dubbatu jechuudha dhugaa rabbii. Kanaafuu otoo isa jaallatate waan inni jaallatee fi jaallateeti aarsaa kaffalaa fi ture sila dhugaa rabbii. Kanaafuu ammallee akka Haayimeef burukeen Haayimeen abdii kutattee fagaattuu hojjetaa jira Futsumeedha jechuudha. Futsumee immoo burukee ani maaliin godhaa miti jenneti gootuu qabdu jechuudha. Futsumee ofirraa dhaabuu qabda. Futsumee ofumarraa dhaabuu qabda. Futsumeetiyyuu namatti jaallattu se dhabsiisaa jiru Futsumeedha jechuudha duraan dursa jechuudha. Namatti aarsaa kaffaltee fi namatti waan baay'ee jiliin taatee waggaa meeqa fiddee jaalala akka kana asiin geessistee kan si dhabsiisaa jiru Futsumee duuba kee deemee akka hattuu jechuudha. Dhugaa rabbii nama gaddisiisa waan Futsumeen hojjetu. Kanaaf immoo ifaan haa taragaaggatee suutaa jettuu jedhee jira. Isheen immoo taragaagga illee teessee nan eegini. Har'aan qabiitii teessee nan eegin jireenya kee jiraadhu. Aqiitii nan eegini nama si jaallatu nama si yaadu wajjini jiraadhu kan isheen jette jechuudha. An taragaagga illee an sittiin deebi'u teessee nan eegini jireenya kee jiraadhu kan isheen jette macarrashaa irratti jechuudha. Diddee harkaan laadhuu jettee diddee dhiisee baheera. Baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Akka isaan itti jiran jechuudha. Maaliif ittuma akka caalu ittuma akka isaan wal lolan ammallee akka isaan addaan baanii hojjetaa jira malee Futsumeen akka inni burukeen Haayimeetti araaramee Haayimee wajjiniin nagaa buusuun barbaadu viidiyoo har'aa irrattuu jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haayimeen immoo waan abdii buttee dhagaa akka jettutti rabbumatu beeka kanaa booda ani beeka garuu rabbii biraa abdii hin kutamu jechuudha malee akka kanaa jecha deebii akka kanaa walii deebisanii jecha akka kanaa jettee waan afaan ishee keessaa bahu ibbaa ibbatti waan abdii kuttee dhugaan haasoftuudha garuu egaa rabbitu beeka. Baay'ee tokko ulfaata wanti hundinuu jechuudha. Akka kanaan otoo furmaatan argatiin giddiitiin mana keessa baasteetti silmayyuu ifaan abdii kutteetti isheen waan sin hojjetaniituyyuu guyyaa guyyaarra waan sin hojjetaniituyyuu abdii ishee kuchisiisee kan inni jedhee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallaahi waan nama gaddisiisudha. Akka kanatti waan hin eegamne wallaahi waan bakka gaarii darajaa gaarii isaan eegaa jira namni malee akka kanatti addaan baanii burukee Haayimeen guyyaa tokko daqiiqaa tokkoof addaan bahu yan jedhee yaadeeru hin jiru jechuudha. Garuu dhaqee ganamni gilgilli yoo ciqicqii ta'e jireenya keessanitti dhaqee akka asin abdii kutattan sin godhaa jechuudha. Han burukee Haayimee kun akkas ta'e natti fakkaata. Haayimeen immoo akka inni ilaalutti waan abdii kuttee natti fakkaata. Abadan ismatti hin deebi'u an isheen jechaa jirtu jechuudha. Iddee namni tasfaa kutatee abdii kutatee miti an taaggaltu dura dabarsitee taaggaluu qabda kan isheen jettu jechuudha. Haayimeen afaan hin baafne malee kan isheen barbaaddu ibbaaf ibbatti
goddanyoota hunda jirtu kana obbiraa akka inni xaragee balleessu barbaaddeetti isheen akka inni ishee kabachiisu warra kabaja ishee ootee otoo isheen mana jirtuufaa dubartii gototee fidu warra kana akka isheen jireenya ishee keessaa baastu jireenya isaa keessaa baastu barbaaddi isheen jechuudha. Burukeen immoo gizee hunda ani maaliin balleessee ani maaliin godhee jetta burukeen maal balleessitee maal goote miti warra sitti gototu itti dubbadhu afaan qabdaati burukeen. Orki mana keettiidha mana kee miti hangototamtee dhuftu ofirraa deebisuu dandeessa yoo haimee jiniin jira ammallee aarsaa guddaa kaffali abdiin kutiin ammallee abdiin kutiin akka kanatti qaldiitti abdiin kutamu wallaahi ishee malee jiraadhu nama aarsaa naa kaffaleedha jechaa jirti miti kanaafuu ammallee afaanii miti niddeetii keessa galteeti haimeen niddeetii keessa galtee inni isheen akkas chikki jettee jechuudha sifatanuufis ta'a wayin immoo dhugaafis ta'a hin beekamu kanaafuu warra kana ofirraa yoo fageessite ati haimee argatte yoo warri kun bulanii ka'anii madaa irratti madaa siina sanna su'oote dhugaa rabbii xalaata keeti isaan wadaajja keenseen xalaata kee tokkoffaan futsumee futsumeedha ibbaa ibbatti jechuudha dhugaa rabbii dhugaa dubbachuuf jechuudha.